1955 ol imalle magaala guddittii baha oromiyaa tan taate magaala haraaritti argamneeta kan jiru. Mana hakimaa keenya waliif dhuftanii maqaan keenya Dr. Diyaad Ibrahim naan jedhanii ogeessa hakima walii galaati. Asumaa ciisi na godhu jira kun walitti. Kan argitutti maashinni kuni maashina Malaayit Pilaas jedhama. Humaanidha kaampaanii humaantu tolcha. Inni kan hojjetu elektiroolaayit maashinidha. Meeshaan ekspoojariisni hin jedhe sana dhaqee ogeessi ni hajaja achi suurri sun hin ka'a kallattiidhaan. Himmeejiin amma kompiitara irraa isinitti agarsiise argachuu dandeessu jechuudha. Firiijni maal isin godhatu? Firiijni baay'ee gaarii like amma meeshaaleen kanneen keemikaalota adda addaa fayyadamna akka harree fuusitti himaa ture sanitti. Keemikaaloonni san kan room temperature irra taa'u jira. Kolleejjii kana isin daawwachiisna gaa ammallee shaashambaa jecha nafaana bu'aan isin hin jaa hottaame kolleejjii tana seenna. Study based warra gartee ammaan tana baratame barattoonni keenya gaafa baratu bifa lamaan barata. Gaafa kilaasii seenee kilaasitti horsii ni barata waan barate san dhufee taakchuwaaleesitti. Kanan kana qabatu san ija lamaanii nuyi. Ija lamaanii walqixa laaluu qabdaa jechuudha. Ni kolleejjiin ammoo waliif heelzi saayinsii naa biizines kolleejjiidha kan bira jirru maali akkamittiin dhaloota oomishu? Kolleejjiin keenya dhaloota ogummaa akka barsiisuudhaa fi sammuu qaruu irratti hojjechaa jira. Kanaafuu kuni kutaa mana nyaata sammuuti jechuudha. Kutaa mana sammuu nyaata barattoota keenya. Barattoonni keenya yommuu deessisan jalqaba ashaangulliisaa irratti yookiin isa doonii jalqabaatti shaakalu. Kanaaf ammoo akkuma kiyyatti filannoo keessan waliif kolleejjii taasifadha.